Artist Olinagga dami artikeessa gosa komedii irratti hirmaachuun hojiilee aadaa, safuu, seenaaf duudhaa Oromoo beeksisuu irratti hojjechaa akka turee fi jiru sagalee Ameerikaaf himeera. Waggoota 30 darban keessa aartiin Oromoo akka guddatuuf tattaafachaa akka tures ibseera Oliin. Ani baay'ee of keessaa qabdi. Jaalala of keessaa qaba. Misooma of keessaa qaba. Siyaasa of keessaa qaba. Quuqama siyaasaa saba keenyaallee hojjenneerra. Akka inni misooma isaa hojjetu hojjenneerra. Akka inni baratu hojjenneerra. Waggaa 30 miti 50 hojjetamaa jira. Bara dukkanaa sana keessatti illee bara waan tokko mijataan taa'ee illee carraaqnee hojjennee VHS duriitii kaanee VCD DVD'dhaan asirra geenyeerra. Aartiin qabeenya uummataa qabeenya biyyaati. Calaqqee eenyummaa saba tokkooti kan jedhe aartistiin kun indaastirii aartii kana guddisuun madda galii taasisuudhaaf irratti hojjetamuu qabaa jechuun ibsee jira. Ani duwwaa utuu hin ta'in walumaa galatti ijoolleen dhangaa waggaa 30 na wajjiniin hojjetaa jiran kophaa koo hojjetaa jiru. Amma yoona ijoolleen dhangaa kan amma yoonaa wajjiniin dhadhabne bakka adda addaatti facaanee jirru jirra. Kun immoo waldaa qabna. Waldaa keenya kanaan immoo walitti qabannee akkamittillee gam tokko leenjii kennaa gam tokko muuxannoo keenya horachiisaa damee komedii kana damee tiyaatirii filmii kana akkamitti akka guddannuudha kan haasofnu. Kophaa koo banadhee kophaa koo hojjechiisee osoo hin ta'in fakkeenya ta'ee ka'ee of danda'ee qaama na cina jiru kan ammoo akkamitti walitti qabee uummataan ga'ee. Yoo uummataa bara kan akkas hojjenneerra, ijoollee bara kan akkas hojjenneerra, har'a immoo maal gochuu qabna, bor immoo maal gochuu qabna kan jedhu karaa aadaa turizimiitiinis karaa adda addaatiinis leenjiin kennamee fi dorgommiin godhamee fi ijoolleen amma tiiktookii yookiin yuutuubii irratti bakka adda addaatti facaanii hojjetaa jiran kun otuu walitti qabatanii al tokko hin mul'atu, al tokko hin badu, al tokko hin mul'atu, al tokko hin badu. Miidiyaa irratti hojjechuuf baay'ee mijataa miti. Kanaaf baduu kanarraa otuu of baraarree. Seenaa addunyaa irratti na ilaalaa jirru Bollywood, Hollywood, Naayijeeriyaa, Wallaa, Keeniyaan illee waa'ee aartiitiin baay'ee guddataniiru. Galii guddaa illee akka biyyaatti argataa jiru. Maaliif aartii duwwaa caljanii agarsiisa biraa deebi'u osoo hin ta'in galii guddaatti argataa jiru. Aartii keenya aguddifnu kan jedhuun dhaamsa qaba jechaadha. Aartisti Oliin hojiilee bohaarsoo nama bashannansiisan akkasumas nama barsiisan hojjechuun beekama. Yeroo dheeraadhaafis hojii kana keessatti gumaacha isaa bahachuun fakkeenya nuuf ta'eera jechuun aartist Taammanaa Gonfaa waa'ee aartist Olii ibsee jira. Oliin fakkeenya ta'an waan Oromoo keessattuu aartiidhuma Oromoo keessattuu laayibrarii isaan duraa yookiin ijoolleen Oromoo gara aartitti dhufuudhaaf nuti isaan bira qaqqabuu dhiisiti isaanuma iddoo isaan itti qophii qopheessan ilaaluudhaaf baay'ee tokko dhama'aa turreeyyuu haa ta'uuti baay'ee itti gammanna. Wanti isaan dubbatan innaa sana sammuudhaan hin badu akka isaanii ta'uu otoo hin taane odoo dhaqnee isaan isa isaan jedhan sana agarre jechaa turre akka fedhii ta'ee nutis amma bu'aa bayii sanas keessa dabarre nutu maccaaftu lamarra hojjannaayyuu aniif abbaan shumbee isarraa dhufnee oliifaatti dabalamuu qabna inni isaanitti dabalamne kuni baay'ee nama gammachiisa isaan immoo fakkeenya. Saba Oromoo warra angafoota warra dursaa afaan kanaaf daandii saaqan. Hojiilee olii keessaa muraasni isaanii. Aloo abbaa dhibbaa. Kaasii abbaa dhibbaa badeera. Omaa abbaan qabduwaati. As keessa keenye. Bara namoota waan ajajannu argannee nama waliin nyaatu lamna. Gara hamma kun hin jiru. Sabu. Tolti. Hojii koo keessaa na barbaadaa kan jettu sun hojiin tokko na barbaadaa kan jiru sun maaliif nama of barbaadudha kan hin ta'e hojjedhe inni guddaan tokko kana mana nyaataa jennee kan hojjenne keessaa immoo. Nama lama ta'anii mana nyaataa galee anaaf abbaan lataa hiriyaan koo otoo nyaata tokko ani kanan nyaadhu jennee otoo wal qabnu kan biraa dhufee nyaate. Maaliifii kunis waa'ee waliigaltee irratti ibsaa jaalala irrattis akkuma kana misooma irrattis immoo akkuma kana amma tokko carraaqneera jedhee yaadaan. Aartii calaqqee sabaa ta'e kana dhalootaa gara dhalootaatti dabarsuuf karoora qabus Oliin yeroo ibsu.
muuxannoon kanaan dura qabus akkaataa kamiitan dhaloota dhufurraallee dhaloota dhufuuf dabarsee haala tokko mijeessee akkaataa ijoolleen kun leenjiitti argatan akkaataa muuxannoon damee koomeediiti. Garuu damee aartii damee hedduu jira. An damee koomeedii kana qabadhe akkamitti waggaa waggaatti illee badhaasa addaa warra dandeettii addaa qabu keessaa filadhee akkamitti hojjedhee akka hin galma ga'u karoora keessa jira. Karaa biraatiinis koomeediyaaniin kun waldaa qaba. Waldaan koomeediyaanii kunis waldaa tiyaatiraa fiilmiis waldaan artistoota bakka adda addaatti wal gurmeessee jira. Garuu jabina mataasaa amma yoonaa baay'ee amma kana kanarra ga'eera kan jennu dubbachuuf hin dandeenyu. Kanallee jajjabeessuu qabna. Wanti hundi wal qabateeti waan ta'eef waldaa jabaate jechuun uummata bira wanti gaariin tokko ga'e uummanni nu beekaa jira. Dhuunfaa keenya duwwaadhaan asii achi fiiguurraa yoo waldaa kanaa wal qabanne jennee waldaa koomeediyaanii uummanne jira. Waldaan kunis immoo jabaachuu qaba. Nu biratti hanqinni hin jira. Nu bira hanqinni hin jiru. Uummata bira hanqinni jira jennee wal komachootu hin ta'in. Nu biras hanqinni hin jira. Wal qabannee waldaadhaan socho'uu qabna. Artisti Olii Naggaa karaa aartiin waggoottan 30 darban aadaa, seenaa, afaan, safuuf duudhaan uummata Oromoo akka dagaaguuf hojjechuu isaa ibsee ammas kana caalaa hojjechuun ogummaa isaa kan dhaloota dhaalchisuudhaaf kan hojjetu ta'uu sagalee Ameerikaaf ibsee jira. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahaayii Daamtoo Finfinneerra.